Isarratti dhuun inuma hin jirtu. Hoossatanii yaanuun hin jirtu, afaan ijoorraa dubbattan malee. Du'a huggumee gaa ajjeesaa jirtan isin jechuudha. Eega micaan tun duute ka isii fuudhees sirba irratti lafa ashaan kulitti boo'isaa fadhu Obboleessi ashaan kusanii. Waa tokko sitti Fadhu himu. boonaa Waa narraa tokko. fixi. No, dhaggeeffadhu Boonaa anaa narraa sitti fixi. himu. Ati amma jechuudha. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu investigation. Anaa sirra beekaa, waan du'aa kanallee anaa sirra beekaa, nama hedduu hiriyaan No, dhabee. achirra beekee Dhaggeeffadhu. jira, dhaggeeffadhu. No, dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu kaa sitti hima. Ilmi namaa tokko laal, ilaala, biyya Ameerikaatti na dhaggeeffadhu kaa obboleettii yaa. Ilmi namaa tokko yoo qawween ajjeesan, yoo shuguutiin dhoomee ajjeesame jechuudha. Na dhaggeeffadhu. Investigation godhanii akkana du'e jaan. Abbaa san quban qaban kaa ajjeesan san. Makina haa dhoomu, waan fedha haa dhoomu. Akka shari'aa Boona Islaamatti boona, fixadheetiin sirraa baata, akkuma fixadheetiin Nama sirraa bal baata. ati firija ati waan jettee bal hanga mucattii tana abaluun ajjeesitti firiji san keessaa boon qabdu hin jiru kan nu biratti Hin na dhaggeeffadhu qabdu kaa. hin qabdu, hin qabdu, hin qabdu, kunoo Ana nu biratti hin dalaguu siin jedhan kaa, na dhaggeeffadhu gaarii hayi. Nu Bona biratti hin dalagu, shari'aa Islaamatti illee dalaguu Namni bal. Boona narraa fixi, Hayi. boona narraa Dhuma fixi, ani qoratamaa sirraa hanga hin gabbaa. qoratamutti hin awwaalamu foozi. Garuu mucoon tun dayarratti duute. Dayarratti kan Boona duute narraa akkamitti fixi. biyyeen argannu jennaan irratti qorachuun okay waan jiru. Akka shari'aa Islaamatti laal, guyyaa 3 bicha qabda laal, guyyaa 3 qabda. Investiga biyya biyya dhaggeeffadhu kan ati foozii ittiin Guyya dhaggeeffattu na bal. dhageeffadhu, saba Daa Somaalee reefki keessa namaa guyyaa firija keessa nama nama na ajjeesa dhaggeeffadhu. ajjeesaa jira, dhageesse. Awoo biyya dhaggeeffadhu kan Shakkisiisaan sitti eega himaa ani duute. biyya biyya. A'uuzu billahi min shaytaan dhaggeeffanne isaa sitti himaa, ilma Islaamaa takka namni yoo du'e biyya kana keessatti sitti himaa si jedha bal. Sitti himaa si jedha, dhaggeeffadhu, Muslima Minnesota keessa Oromoo hedduu jira bal. Namaatu karaarra du'ee makiinaan dhoomee abbaa isa dhawan quban qaban takka jedhe shugguutiin Boona dhawanii boona namni isaa obsiif ajjeese quban obsiif. qaban. Yaa dhaabbadhu kan waanuma tokkoon gabaabsuu barbaadeef beektaa, reefka namaa san fuudhanii investigation godhanii guyyaa 3 keessatti reefki san awwaalamuu qaba. Investigation godhi Amma jechuudha sii akka nu fixa biratti. sii fixa, na dhageeffadhu, nama haqni micaa tanaa keessaa dubbatulleen as keessa guutuu guutuu jira, nama haqni micaa Because tanaa ati bar keessaa firija keessa taa'uu dubbatu. qabdii jettee bal hanga haqni si bahu Taa'uu firija keessa qabdi qabdi hanga jechuun haqni isii ijoollee Boona irraa suudii bakka fixiiti biyya gaafi isii baisii ajjeesee jalan jiru san dubbatina irraa taa'uu qabdi. fixi. Taa'uu qabdi, narraa fixiisan booda dubbadhu yoo feetallee. Narraa fixiisan booda dubbadhu yoo feetallee. Dhageesse, wallaahi billaahi, an namarraan dubbadhu, nama du'e poossadhu, nama du'e jala deemeen hordofu, du'aayii godhaaf malee akka kiyyatti jechuu jilbeeffadhee taa'ee akka haadhatti yaa du'aayii godhu nama sanii du'aayii godha malee, dhageesse, haaraa malee akka amantii teenya keessa illee hin turtu. Garuu isin micaa tana firija keessa jirtu keessaa jasada isii baastanii jechuudha. Arraan tana ru'een isii deemtee jirti. Insha Allah ru'ee isii Rabbiin itti tola ulmaa gaditti isii teessisa, dhageessanii, namuu asirraa ni gala. Garuu ammoo jasada isii achi keessaa baastanii Suudii san keessatti awwaalame, Itoophiyaatti awwaalame, bakka fedhatti awwaalame, awwaalame taanaan haqni isii awwaalame beekta takkitti san gurratti hime Oromoodhaa barisin, dhageesse. Wallaahi billaahi tallaa hanga dhumaa na dhageeffadhu malee natti naasaan jechuudha. An nama namatti hin dubbadhe, waan namaan dubbadhu namarraa dhageessee mucaa tanarraa dubbadhe malee. Abbaan mana isiiti jettanii isin asii fuutanii, inni asii fuudhee abbaa mana kiyyaa jiru fadhu ashaan kullittii pooyisaa irra kaa'e. Fadhu ashaan kullittii koflaa irra kaa'e poossata. Fooloon isaa 900 turtee amma 4000 jirti. Ajandaa Oromoo jechuudha. Rabbii kiyya du'aayii kan karadhu beektu osoo Oromoo miidiyaa fayyadamuu Rabbi ru'ee narraa hin baasin jechuudha. Hanga amma ajandaa micaa tanaa namni tokko yookiin ajandaan tokko dhufu irraan buutan. Ugguu 88 ajjeesaa jirtan as keessatti jechuudha. Isii ru'ee isii kaasaa kaasaa ajjeesaa kaasaa jirtan jechuudha. Suuraa isii maxxanfachaa irraa haasawitanii jechuudha. Dhageessanii garuu jechuudha, sabni Oromoo haqa namaa awwaalu, haqa namaa nyaachuu, isin haqa namaa dhokoysuu micoo tana fuutanii awwaaltanii haqa isii dhokoysuu yaatan. Shakkisiifamaan eega duute, dhageeffadhu, eega shakkisiifamaan duute milkii irra kaayyadhu, muudii. Milkii na booda dubbattaa irra kaayyadhu, gaafa shakkisiifamaan duute shakkisiifamaa saniin irraa shakkiin san baatee warri san qabamee jechuudha. San booda micoon tun firija san keessaa baafamee awwaalamuu qabdi. Oromoo bichaaraa sabni du'a. Aboo saba Or Somaalee kana yoo afaan hin beeknellee ijaan laaltanii agaru jirtanii bar, dhageessanii, garuu eega micaan tun akkana shakkisiifamaan duute Stop firija keessaa copy guys. Stop baafamtee copy awwaalamuu godha. qabdi. Awwaalamuu qabdu baafamtee. Hatti aanu ammas kalammadaati gaafiin tiyya, milkii milkii ka jedhamu kana jechuudha, yeroo baay'een isa hordofa, mana biraa keessattis mana kana keessattis jechuudha. An nama tokko jecha takkaan si jala deeme taanaan suma hordofee si fixa jecha san, dhageesse, milkiin jechuun bakka deemutti yoo makiinaa isii fuutee darbite san nama isii fuudhee isiin bira dhalte san maqaa dha'uun fadhu social media irratti jechuudha. Keessaan dubbadda, waan akkanaa dhiisa. Yoo ati maqaa nama sanii dhoyte arraba kaasa. Dhageessee, haqni micaa tanaa yoo milkiin kuni ani isan beeku, inni nan beeku, inni kun qabame yookiin dhiira harkaa keessa dhaqe, wallaahi billa haqni micaa tanaa ni ba'a. Akkaataa isiin itti duute illee ni ba'a. Saniifuu jechuudha, Garuu firija keessaa baafamtee gunkuma gunkum awwaalamuu qabdu. Awwaalamte taanaan haqni isii awwaalame, insha Allah olmaa gatitti taateessisu irraa bu'a. Warri suuraa isii torfaayira kaayyattan, warri poosattan, wallaahi jazaakalla, Rabbiin isin gaafataa. Duutee akka jirti mucaan tuni, beekadha. Amantaa teenya keessallee hin jirtu jechuudha. Mee laalaa, saba Soomaalii namni irraa du'a nama torfaayira kana godhatee deemuun nama irraa dubbatu jechuudha. Hanga namni san dhufee namni san irraa baafamtee ajandaan isaa san akkasitti nama biraa isinii du'u yookiin namna biraa ajandaa waan takka isinii fidu, isin nama du'e irraa hin buutanii jechuudha gad. Rabbi isin yaa laaffisu. Garuu ani akka kiyyatti jiru, akka yaada kiyyatti, baafamtee awwaalamuu hin qabdu firija keessaa mucaan. Bakka yaadni kiyya fixadheetiin jira, boonaa itti fufi. Kanumaan isin gaafachuuf ol seene. Galatoomi, galatoomi, galatoomi. Sasa isaan barnuma waca malee waca isaanii kana namni dhaga'u hin jiruuti. Wanti irratti dalagamu hin jirti, ittuma dhiisi. Isaanis haa hojii isaanii ooffatanii. Yaa, isilee waan bareedaa jettee. Gin ani gara kiyyatti agartee yoo firijitti taate, beektaa, biyya kana keessatti yoo namni tokko du'e investigation godhaniiti, ebaluun kun akkan ta'e jaaniitu investigation godhanii abbaa san barbaadanii, san booda guyyaa 3 booda ni awwaalamaadha biyya kanatti kan nuti beeknu jee malee, firija keessa teettee ganaa diinii sii ba'uu qabaa, achuma taa'uu qabdi jechuudha. Qabrii ilmi namaa dhufti qabrii keessatti awwaalamuu qaba, lafa jalatti awwaalamu malee firija keessatti awwaalamu tokko hin jiru ilmi namaa si galee. Isii sila awwaalamuu qabdiidha gara kiyyatti. Wannummaa firija keessatti takka hin jiru. Egaa awwaalamte booda haqasii gumaasii investigation goonee abbaa san kasii godhe san akka agartee itti gaafatamu goonaan jee malee, achuma keessa teettee haqni si hanga bu'u achuma keessa haateetu mucattiitu silaarraa waraqaa qabaattee silaa dibaati jechuudha. Akkuma reefu isin haasoftu san, family process hedduu qaba jechuudha, beektee, nama sana achi keessaa baasuuf, firiji san keessa kasuuf, akkuma firasii baasanii waraqaa barreessanii jettanii haasoftu jechuudha, beektaa. Nu biratti guyyaa 3, guyyaa 4 bichaa fudhata. Yoo ilmi namaa tokko akka fedhetti illee haa du'u. Yoo namni tokko illee qawwee dhoo'illee yookaan illee bakka waan fedhe haa ta'u, reeffa namaa san haadhaa fi abbatti kennan ni awwaallaa. San booda process bananiitti investigation godhanii eenyu isa ajjeesee DNA cufachee godhanii waan cufa godhanii jee malee, akka biyya isin jirtan kana quban qabu wallaahi. Hedduu natti nufaatu jira. Sanumaafin isii hojii haasuu jira malee isiin awwaalamuu qabdi jee. San malee waan birooti miti. Nama isii kana waan kana godhu itti dalaynee investigation goona. Sanumaafin dubbadhee waan birooti miti. Dhiifama yoo dogongora itti afoosii. Carraan ani kan tiri. Carraan ani kan obboleeyyan. Mee ani takka dubbadheetiin isin biraa bu'a. Ayyee. Fooziyaa, wanti ati faayidaa, wanti ati hubachuu qabdu, namni nama du'e suuraa fayyadamuun faayidaa hin qabu isaa dhugaadha. Garuu Oromoon yoo waan tokko ijaan hin argine haasaa afaaniitiin waan sirraa hin amanneef background kaata namni. Maalirraa akka haasaa jiru amma fakkeenyaaf osoon yeroo hedduu hin seenaa live isaa akkanuma laalee bira kutaani. Maaliif wanti kun garuu waan na quuqe waan ta'eef hin dhaabbadhee ganas keessa ture malee jechuudha. Kanaaf jennaani suuraa fayyadamuun namni wanta sanirraa dubbatu kayiriif dubbataa jira waan ta'eef homaa ittiin dhiibbaa qaban natti hin fakkaanne, sana akkasitti hubadhu. Itti aansuun immoo dubartii takka osoo waan namni hee ajjeesee duutuun karaa jiraatu taate irratti qoratamuu qabdi. Mee haa jennu reefi sun biyyee argachuu qabaan, akkasuma garuu irratti qorachuu qaba, qoratamuu qaba reefi kun hin jedhan. Dubartii takka gaafa isiin da'umsa irratti duute, da'umsa irratti erga duute, abbaan dhiiga akka itti barbaadatu warri irraa dhalatte isatu beeka malee biyyee akkamitti argachuu hin argan hin danda'amtu. Qoratamuu qabdi yeroo jennu xiqqoo hin ulfaata, obboleeyyan. Namni kamiyyuu dubartiin tariin hundumtiyyuu nama kan namnis biratti du'ee argamuu danda'a. Gaafa dubartiin takka da'umsa irratti duute wayituma sana awwaalan jechuudha. Maaliif wanti rabbi irraa itti dhufte gama kaan immoo sababa du'aa qabdi, dahaa qabdi waan ta'eef. Akka namni nama ajjeesee sanii miti. Akka dhiini isin garaan isin godhe hin ta'in, obboleeyyan tiyya. Kanumaan jedhaa, dogongore dhiifamaa afoonaan illaa nagaa. Ayyee. Ayyee, carraa naa kenne anaaf. Anaaf carraa naa kenne, ayyee. Mustarii, ani Anaa dubbataa. dubbata, dhaabbatu gaa carraa Ni dubbatta, ni eeggadhu. dubbatta, ni dubbatta. Keetuma, keetuma, qoy qoy, ni dubbattaati. Ila suuraa fayyadamuuni, obboleeyyan tiyya, karaa musliimaatitti illee karaa kaanitti illee isin hukmii irratti, ani gara hukmii kanatti miti, addunyaa kafeeti keessa deemiti. Televezyiina irratti yeroo dubbatamu, televezyiina irratti ibaluun kun du'e jedhanii suuraas baasan, akkamitti yaaddan sin? Qoy, jinni irraa haasawa namni. Waan tokko dubbachuudhaaf waan tokko achi kaa'uun barbaachisaadha. Nuti wanni irraa dubbachaa jirru, osoo pootoon kun as hin jiraatini, boonan eessaa waan kanarraa dubbachuu danda'a? Ati eessaa waan kanarraa dubbachuu dandeessa? Even televezyiina irratti waan kana miidiyaa irratti as baasanii karaa televezyiinatiin haa ta'u waan seekoonnaa Meeshaa teekinooloojii kamirrattuu fayyadamaniiti suuraa as baasanii, suuraa sana as baasee akkasitti namni irraa dubbata. Follow ka jettaniif immoo, follown obboleeyyan ta'e, nuti follow akkatti guddifnu nuuf haraa miti, dhugaan isin himan. Waan an hojjedhutu follow guddisa malee, hojii kiyyatu follow guddisa malee, waa footoon nama taraa, footoon nama taraa tokko nama du'een akka waa jennu nun qo'inaati. Follow namaan guddisu kun hanqinna yaadaati. Isin galee, follow waan akkasiin guddistu. Waan ati hojjettu, waan ati postottuu fi aayidooloojii keettu guddisa. Kanuma. San caalatti immoo footoo wanni as kaa'amuu fi dirqama namni korku profile irra wanni background wanni namni kaayyatuu fi waan ati irraa dubbattu sun beeksisa jechuudha. Lola kee fedhe keessatti namni yoo du'e, karaa televizyiiniitiin haa ta'u, karaa miidiyaatiin haa ta'u, karaa kamiinuu suuraa kana xixiqqaas gurdaas haa ta'u qabatanii asiin bahanii ibaluu kanatu du'e jedhanii akkasitti dubbatan. Ani amma mucaa kanaaf intala kanaaf du'e yoon hin jedhe, maqaa isaanii hin beeku, akkamitti eenyuun na dhagahame natti hima. Kun seera ittiin addunyaan fayyadamtu, seera ittiin socho'amuudha malee, waan nama tokkoo yookaan immoo miidiyaa irratti waan Oromoo qofaati miti baay'ee bakka hunda, kun addunyaa hunda. Silazii waan dubbattan irratti akkasitti adda baafattanii haa dubbattan jechuu barbaadeeti. Dubbadhu, Mustariyaa. Obboleessa kiyya, laakiin dhaggeeffadhu, sirriidha wanni ati irraa dubbatte sirriidha. Yoo micoon tun har'aan tana footoo isin fiddanii asitti irraa dubbachuu baattan, namnummaan arguu hin jiru. Ani amma ijoolleen Arsiidhaa footoo tana fiddee micoo asirra gallakkisanii irraa dubbatan, ijoollee Harargee irraa dubbattu akka agar. Yoo isin fiduu baattan eessattuu agarra. Ani footoon asumarra deddeemtu irraa takkaa dubbadheen beeku, kun ammaan tanaan irraa dubbadhe. Isa miciyoo tana ta Harargeedha ja'an, ta ijoollummaan Arsii tun bichaan irraa dubbattu tun tamii je'etitiin yaanni nagale ni beekta. Obboleessa kiyya, Harargee tana keessa gosa hedduudha qubata, ni beekta. Hamtutti fudhatina, gosa hedduudha qubata. Taloo micoon tun sanyii tiyya ta'uu dandeessiidha jeetiin gaafadheen. La'inna rakkina hedduu, shira hedduu deema achi keessa, shira dhooyfatanii deemanii jira, shira hedduudha deema. Harargee tana keessa shira hedduudha taphatan uummanni. Taloo gosa tiyya ta'uu dandeessi micoon tun, maaliif dhooyfamtee illaa ammaan tanaa dhooysanii? Uummanni Harargee kunis maal irratti usee? Yoo nama isaanii ta'an silaa gabbaanii dubbatanii, maaliif dhooyfamtee micoon tun sanyii tiyya ta'uu dandeessi jette irraa gaafadhe. Wanni nan gaafadhe, micoon tun sanyii tamii jee gaafa asirra baradheefan an takka irraa dubbadheen beeku. Bakka ijoollee Harargeedha isin haasoytanillee seenutti illee hin jiru. An obboleeyyan dhaggeeffadhu, bakkaan an irraa dubbadhe san irratti Saaraan irraa dubbatte, micoon Saaraan irraa dubbatte, gosa wanni gaafatanii fi gosa tana mucaan gosa kana maarreedha jaaniit akka maarree baranaatitti akkasii wal fixu ansanii miti. Miciyoo namni irraa dubbachuu dhabe, ijoollummaa Arsiituutu irraa dubbata, namni irraa dubbachuu dhabe, micoon tun gosa tiyya ta'uu dandeessi jechi irratti hin gaafadhe. Habiibti, ani hamtutti hin fudhatinaadha. Abbaa kiyyalaa dhaggeeffadhu, obboleeyyan, yoo wallaalummaadhaan amata kute, yoo wallaalummaadhaan namni waan arge dalagee, yoo isinii wajjin tatteenyee wacine taate barana, laakiin namni sammuun namni guddachaa deema. Obboleeyyan, waca amata kaa wajjin wacne arratti hin deebi'an akka Mustariyaatti. Obboleeyyan, hamtuma jala deemtanii hamtuu namaa hin qotina. Obboleeyyan, hamtuu namaa qotuun gaarii miti. Akka Saaratti waan nan irraa dubbadhe jala deemtee irraa dubbatte, mucaan ganna darbe beeyte. Obboleessa kiyya, gannaman darbin, atis abbaan manaa gannaman darbin. Laal, waa hunda laa, waa hunda ayyee, waa hunda hamtuutti hin fudhatina. Jecha namni dubbate maaliif dubbate jaa addaan hubadhaa malee, waa hunda dhaggeeffadhu. Assalaamu alaikum. Dhaggeeffadhaa, fixa, obboleeyyan. Nuti godhadhaa fixattume. Aboo, ana baaqaati nagalchi jeetiin galgala guutuu sakadachaa oolee, maal Rabbi si godhe. Ayyee, mee abbaa naqaatis Waa'ee namuu dafee haqaatitti dhaabbadhu. Fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Haa fixattu, fixadhu obboleetti, si dhaggeeffanna. Obboleeyyan, wanni itti gaafadhe, miciyoo tana warri Harargee tokko irraa dubbachaa hin jiru. Sanyii xiyya ta'uu dandeessi irratti nu gaafadhe miciyoo tana. Miciyoon tun gosti sii tamijee ani seenutti hin jiru, social media kana gubbaa seenutti hin jiru. Numaan arka waan miciyoo tana footoo tana irraan deddeemanii kana sanuu waa fardeessanii dubbachuutti hin jiran, footoon isii suuta suuta numa deemti. Mutaloo, maalii sanyiin isii miciyoo tanaa tamii jechuudha yaada keessa na naqeen. Bakka san irratti malee, shira isin amata kaan wajjin deemtan sanitti hin deemu. Obboleeyyan, akkasin naa hubadhaadhaan isin hin jedhu. Ani amma micoon addaahuun naa galtee sanyii eega micoo naa himte, dhaggeeffadhu. Iyyeen hin gabaabsaa, obboleessa, dhaabbata. Eega sanyii micoodhaa naa galte, micoo Rabbi rahmata haa godhuuf, nama du'e irra rahmatuma kadhataniif Rabbi rahmata haa godhuuf, waan na galchee qabu obboleeyyan, anas keessa waan na Fayyaa ta'e, fayyaa ta'e, fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Fayyaa ta'e, fayyaa ta'e. Dafee nama ficcisiisa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra guddaa keessan olillee hin garre. Ramadaan illee mubaarak isin jeetin jira. Saaraa teenya, mee gabbayti message kee dhaamsaan siiqaa illee ilaali, dhaamsaas waan laaltu ati. Yaa Saaraa waan Yusuf. dawwaxeetiin Dhaamsa. jira Ee masuu. bar dhaamsa ammaan sii Yalla kaa'e ammaan tana dhaamsii kaa'e waa dudubbisii gama Ayyee duubaatiin. ayyee Fayyaan ni ate ilaala fayyaan ate mustariya fayyaan ate. si duraas ni jirtiitiin jeesi Obsi qofaami obsi wallaahi algaddaas dubbachuu jiranii. obsi Saaraa ta'e obsi. Duuba gaa ijoollee teenya. Ayyee Duraan ammaan dursee laalaadha. obboleeyyan kiyya obboleeyyan islaamaa hundi keessanuu galatoomaa fayyaadhaa. Kalees dheengaddaas arraan tanaas ጊዜ yaasuutin isin agarraa jirra. Galatoomaa fayyaadhaa oromummaatiin isiniif akkana quuqamtanii obboleettii teenya dabalettanii akkanatti irraa haasoo isiniif galatoomaadha. Garuu wanni deemaa jiru waan kana laale reefu Saaraan tuuxee jirti. Tanumaan tuquudhaaf anis maqaa biraatiin hin dhufe namni waan hin beeku maqaa siraa taate waan kanan turu. Ramadaana jechuun rabbiin haqarraa karaa banee falla kiyyee wanna godhe. Duuba wanni gartee nuti waan kana hayyoonni warri wartee manguddoon keessaafuu warri dhimma kana laalu waan tana qajeeloo sifa tasgabbiitiin jala deemaa jira. Eessaa kaatee eessa xumuramtee eessaa kaatee eessa dhaabbatti wanni takka wanni lafatti hafu jiraachuu hin teessu. Yoo ta'u awwaallachaallee fayyaa nuu taati if dandeenyee ifirraa hafna lallee akkas hin beeka. Garuu yaada keessaniif gumaachaa keessaniif yaada keessaniif ulfaadhaa kabajama. Wanni ifaa bilisatti isinii moo taa'u dhiini obboleettii teenyaa dhiini obboleettii teessanii wajjuma qabna. Kan lafatti hafamuu miti. Qaceelloo sifa if eeggannaa qabuun sifa addaatiin jala deemaa jira. Reefu Saaraanis tuuttee jirti. Garuu isin quuqamtanii kana dubbachuu keessaniif jala kana tajaajila hedduu isin dhageeffachaa jira. Ulfaadhaa kabajamaa rabbi isaa seeqan afaanuun namni gariifaan inumaa quuqoo bira dabreeti qabeenya kiyyaan awwaalamte kiyyoo faan dhagaa jira. Fayyaada yaada gaariidha. Akkana kunoo islaamummaan. Kana jecha ifaa bilisatti isinitti himaa tana qaceelloo dhuguuf jiraattanii ati obboleessoo milki qaceellotti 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 ifaa bilisatti waliin gabbooteenya quba qabaadhu. Fayyaada jara keenya girmaan jechuu barbaade nagaan naa tura hin turu dalagaa irra jira. Fayyaa laata assalaamu alaikum nagaan tura. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله وبركاته. هاي بيبي. ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله عليكم وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Abdii. Assalaamu alaikum obboleeyyan an isinirraa gabbu'ee jira. Khalaas assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Rabbi isinii haa laaffisu. Rabbuma isinii haa laaffisu kadhannaa rabbi isinii haa laaffisu. Salaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Waan kana qoyaa nammallee gaafii kanatti ta'e bari uummata keenya wanti kun ifa jira garuu dhugaa mucayyoo tanaa dhoksuudhaaf waluma keessa deebanii dhoksuudhaaf mucayyoo tana harka irra maraaran malee wallaahi billaahi jechuudha suudii keessatti waadii dawaasir keessatti namni ilaa ammaa namitti kalee maqaa dhayanii haasa'an tana namni wallaalee hin jiru. Namni inuma beeku garuu laati dhoksaadhaaf harka walirra qabaa wali gadi hin baafnu jedhanii nuti garuu jechuudha mucayyoo sanaa miti. Ijoollee baay'ee wantoonni akkanaa dubartii baay'eedha. Wanti akkanaa ka irratti muudatameeru. Ijoollee baay'ee kana durallee ni yaadatani. Mucayyoo arsii baalee mucayyoo arsii baalee abbaan manaa ishee mana hidhaa keessa jiru. Kan suuraa isii feesbuuka irra guyyaa sadi moo afur poostii godhanii namni irraa dubbatu dhabamee mucayyoon sun akkasitti baddeera. Mucayyoon sun ijoollee waadima waadii dawaasinuma san keessatti mucayyoon sun waadii keessatti duute. Maal irratti duute? Dahuma kana irratti duute. Akkamitti akka duute eenyu akka duute hin beekani. Garuu namni kun maaliidhaaf Oromoon dubartii waan akkanaa dubartii seen irratti hojjettu? Dubartii intala musliima musliima musliimummaa dhiisame. Namni nama tokko waan akkanaa irratti hojjetu maa gadi hin baasne? Nama meeqa irraa barumsa fudhata? Nama kana maa fuudhanii seeratti hin saaxille? Erga duutee jette rakkinni isiin fuutee saaraa keessatti darbitu maali? Mucayyoo tana maatiin isii duuka jira. Faamiliin isii duuka jira. Hiriyoonni isii duuka jirti. Abbaan manaa isii duuka jira. Rakkinnummaan ishiin ishi reeffa isii fuuteeti feetee caakkatti darbitu handaaraa keessatti darbitu maali? Erga azala rabbii taate, erga duuti azala rabbii mucayyoo sana dhuftee jiraatte jechuudha akka jedhan. Hayyee duuti jechuun mana keenya hunda gara karaa keenya hunda. Harka walirraa hin qabinaa, walirra hin shaffaninaa. Kun dhugaa baasuuf fiiga, kun dhugaa dhoksuuf fiiga. Wallaahi billaahi jechuudha. Keessattuu ijoolleen ganda isii, ijoolleen naannawa mucayyoo sana dhugaa isii baasa. Ijoolleen kuuwwan rakkoon qabu. Amma ijoolleen harka caalu ijoolleen miidiyaa kanarratti irraa haasa'aru ijoollee kutaa biraati. Maaliidhaaf namni kun mucattiin kun obboleetti teenya. Obboleetti teenya duuti isii ammoo garaa nama nyaatti. Ilmaan lama waliin jechuudha. Ilmaan lama waliin waan akkanaa irratti dalaganidha. Yaa ummati keenya wallaahi billaahi jechuudha abdii waan kana ka suuraa isii fayyadamee okay namni suuraa wanti kaasuu fi haasaa tokko namni yoo haasa'e suuraa yookiin wanna ragaa tokko malee namni waa irraa waa haasa'u yoo waan tokko du'u jechuun amma mucayyoo sana asii kaafte ati waa'ee isii haasa'atte garuu waan ati haasa'attu namni hin beeku waan namni sun irraa haasa'aru waan namni hin beekneef namni suuraa fide malee suuraa isii reeffi isii awwaalamus rabbiin dhugaa isii haa baasu reeffi isii ni awwaalama ni awwaalti Oromoon nama jennataati nama jechuun dubartiin takka ta ciniinsuu irra yookiin dhala irratti duutu takka rabbiin illee dilii isii isii numa dhiisa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Garuu abdii waan kanarratti ijoollee waadii dawaasir jirtan jala bu'aa waan kana qaba. Jala bu'aa namichi san qaba. Ijoollee baay'ee lubbuun isii baddeetti. Ijoollee baay'eedha. Kan hin duuti malee waan isin duuteef hin beekne. Ijoollee waadii dawaasir jirtan. Ijoollee wal beeka. Bara ammaa abdii bar dubbiin kun namni wal beeka. Namitti beekamtii qabdu, namitti nama deessistu, namitti mana kireeffattee namarra hin galle, namitti mataa ofiitti kireeffattee qabdu namni wal beeka. Wallaahi beekaa wal dhoysaaran. Beekaa wal safaasananii akka wal hin baane wal dhoysaaran malee mucayyoo namni inuma beeka. Garuu amma uduu mucayyoon sunillee awwaalamte wallaahi abdi uduu uummanni miidiyaa kanarraa amma miidiyaa kanarraa afaan keessan qabatanii galchanii wallaahi namni dhugaa isiitii miti namni bakka isiin jirtu si yaadatu hin jiru. Uduu miidiyaa kanarraa ijoolleen miidiyaa wallaahi hin dhiisna. Hin dhiisna abbaa fedhe waan fedhe haa ta'u hin dhiisna. Haasaa baasaa dhugaa isii. Gaafa dubbiin tun miidiyaa kanarraa galte isiillee reefuma sanuu fira isaa keessaa baasanii awwaalan kijiba. Kijiba reefuma sanuu Assalaamu mootummaan alaikum. Nadia. Ayyee Nadia. obboleetti Assalaamu alaikum. obsa kijiba. Obsa ulee hayyuu ture tara takka naa toora si gaafachuu deemaati daqiiqaa takka dhiifamaan illee niin deema bakka malee hin jira. Nama gaafa. Obsa ulee hayyuu amma bar gaafiin baay'een isinitti haa gaafiin baay'een amma akkuma harargeetti nutti haa jiru. Akka waan gartee shira kanaa dubbii michiyyoo tanaa shiraan marree awwaalu yaadu walumaan nu kaa jira akkasitti hubadhu. Mute godhadhu obboleetti. Nama namni kun mute godhadhu. Akka waan dubbii tana shiraan xannee awwaalu yaanu dubbiin akkasitti nu laalaa jirti jechuudha. Garuu kan yakka kana raawwate sarargeedha. Kan yakka raawwata intalli yakka raawwatte sarargee oduma ta'anii beekanii ijoolleen tun dhugaa rabbii dubbataa jiran. Waan kana immoo ani immoo akka mataa kiyyaatti immoo namni nu amanu malee dhugumatti ijoolleen dhiisaa hin jirtu. Jala jiranii waan kana obsaayyoonii fi manguddoo manguddoo abboota dura taa'ota gosaatii jira dhiiga miciyyoo jira irraa dubbachuun akkuma jirutti tahee obsaan eeggadhaa obboleeyyan obsaan eeggadhaa garuu duuti miciyyoo tanaa ibsa gayaadhaan xumuramuu qabdi malee shiraan xaxamtee maramtee haamuu hin qabdu garuu immoo hogga gamanaa gamana deemnee wanta goone laallee itti jirama hin dhiiftu ijoolleen naan beeka. Ijoolleen dhiigni miciyyoodhaa dhiiga nama dhiisuu miti. Hin beektan malee ise warri immoo namoonni kutaa biraa dhiigni miciyyoo tanaan ni hafeettanii numa hin yaadina. Maaliif jedhi Akkasitti silaa hubattanii gaariidha obboleeyyan kiyya. Dhugaadha irraa haasa'uun gaariidha. Kanaafuu immoo jarri itti hojjetu jira. Itti hojjetaniis keessaas ni bahan. Gaafa isaan gargaarsa gaafatan ni gargaara. Akkasitti hubadhaa jara.